ina biyya warra waliin qabnu dhiisi warra olla wajjin isaa soo maaliif mutu guddaadha yaadattanii durtu ko waan jechuutu zaman wayyaaniiti zaman jijjiiramaatiis oromiyaan tasgabbaa'u baannaan abaddan ollaan kun tasgabbaa'u warra Eertiraa kanaan yeroo san amma durseetii waliin haasaa ture warra Eertiraa kana osoo jijjiiramni dhufe jijjiirama san keessatti akkan gochachiifne maaliif jijjiirama san keessa stakeholder akka ta'aniif jechuudha maal wanni jechaan biroo san oromiyaan tasgabbaa'u baannaan isinis nagaan argattanii jechuudha was I wrong oromiyaa jeequmsi dura eegale oromiyaatti abiyyiin walii jechuun turaan oromiyaa tasgabbeessitee ummata kana xaarii waggaa 50 kana xiqqoo irraa gad qabu baannaan abadan sireen ta'e tasgabbaa'u sireen tottolfatee taa'uu hin dandeessu jechuun ture idin haabban kanaaf nuti wanni godhuu qabnu maali Eertiraan jeeqamaa nuti nagaa argachuu hin dandeenyu Suudaan jeeqamaa nagaa argachuu hin dandeenyu balaan Suudaan bara amma ummata keenya wallaggaatti dhiibee dhufuu jira so hawaasa naannoo keenya jiru wajjin ni haasofna kana hoggaa haasofnu immoo iftaanee taasofna maxxantuu taaneeti miti dhagaa oromoon arbi illeetti irratti maxxanus illeettis irratti macalaaseeti ifiifis caccaba arbi garuu sodaatee hollatee namarraan dheessu kanaaf waan goonu sirri beena hubannoodhaan deemuun itti jirra gaafiin itti aantoota Murtii guutoo gaafii dinagdee dhimma dinagdee see my point reeboonni jechuun ture maali waggoota dabre kan amma qabsoo oromoo transform godhuu jira beeki gaafan qabsoo qeerrootis oromiyaa shaalbii firraa oromoo farasiitti Itoophiyaa irraa fotoognaatti irraa gara Itoophiyaan teenyaatti jijjiiree arat kiloon siitu malee caaluun jee goola ba'ee amma immoo maal goone liberation movement irraa liberation ideology irraa maaliif san mostly complete waan gooneef gara economic center equity center politics itti ceesuu jirra jechuudha gaafiin amma murtuu guutoo kaasee I love it now qabsoon oromoodhaa properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha gaafiileen amma goota lamaan dabaran kana ka'an amma murtuu guutoo kaasee wal to'ate mirga qabeenya ifiit irratti akka dhuunfaattis akka ummataattis abbaa ta'uudha maal gaafiin kaasuu jiru gaafiin karaa awaash kun amma gaafii gurguddoo lama keessaa qabu tokko gaafii dinagdeedhaati dinagdeen harargee guddaan jimaadha jimaan kun nagaan dhufee adaamaa finfinneetti gurguramuu danda'u qaba gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabuu jira gaafii lammataatti jira kan wajjin wal qabatee jiru gaafii nageenyaati gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'uu qaba jechuudha gaafiin oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha gaafii midhaati amma harargee kan hoggalaallee tiyoorii irraa hoggaan isinii sagantaa bal'oonni jira maaliif akkaan dhiise isinitti hima maaliif akkaan tursiise